وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ كم جرتن؟ سمعت له فيسا. الحمد لله رب العالمين يا أبو. الحمد لله أنا مقتدي والله. الحمد لله بقى ربي نسي ديبو بقى ربيني ويا رات نسي قتنو دقي سيسي أكم نجرتا. آمين آمين الحمد لله أنا قاجر كم سنجرتو؟ أيارا الحمد لله بقى جرات بقى ربي نسي جراتي كم يعفي عنك. الحمد لله. السلام ورحمة الله وبركاته. كم أبدي جرتا؟ جرتين نجاكي سني. أنا جاكيتي. والله هذاكي سنة بتشي فاني كل فان جرام جلتاي. والله جرتو زياريرا والله باقي زياريرا ناجرات ربي مريسنا إيرسون دكي سنيو إن شاء الله ولتدينا. نتسياني إن شاء الله ربي نقاولتنا ديبسو. إن شاء الله والله. Yabe immoo fedhii mataa isaatiin fuudheedha. Lammaffaan immoo daawwitis haadha manaa fuudheera lama sadii fuudhee jechaa jirta. Daawwititti waaqayyoo eekkameera moo hin eekkamne? Waan inni lama fuudhaa ishee fi ilmi isaa Mee naaken bakka waaqayyootti dheekame naaken yoo hayyama waaqayyoon ta'e waaqayyoon ni dheekkamaabi. Mee Salamoon kuma tokko waan fuudheef bakka waaqayyootti dheekame bakka sagaagalaa jedhametti yaame naaken. Bakka itti waaqayyo eeyyamee Solomoonin kuma tokko fuudhuu dandeessa jedhu qabdaa ragaa fedhii mataa isaatiin fuudheetu inni bara. Fedhii mataa isaatiin fuudheen sagaagalee Salamoon. Iddoo itti waaqayyo fuudhi jedhee sagaagalee siin jedhe kanuma hello irrabbashi in sagaagalee Salamoon Quraana keessatti eeyyamameera sagaagalee siin jedhe waan Quraana siin dubbadhee jira waan Quraana deebisee fi jira naabani agasii fi ibnu mootoo tokko faa boqonnaa 11 naabani akkis hin sagaagalee Salamoon Solomoonin eeyyamameera hin jedhe eeyyamameera in sagaagalee siin jedhe dafinaa dubbadhu eeyyamameera hin jedhe waaqayyo eeyyameeratti naman eeyyamee fi jira yoo eeyyameen jiraan sagaagaltuu taaka isin macaafa sagaagaltoota ma qabatanii deemtarree akkas taate macaafa keessan keessa macaafa afurtu jira kan Salamoon tayyib isin yoo Salamoon yoo sagaagalee jiraate yoo sagaagalummaadhaan fuudhee jiraate macaafa sagaagaltoota ma qabatanii deemtan isin gaafiidha kun kan sagaagalu Quraana malee kan isa lama arraba sitti hin jiru barsiisu jechuu jira gobas Quraana jedhin fayyaalisi karamu dha arraba tincehin arraba diisi ana arraba si arraba sitti hin jiru situ jechuu jira bar situ jedhe akkamitti waaqayyoon ayyamne akkamitti fuudhee duuba Quraana keessatti kan sagaagalumaadhaaf karaa banee moota tokko faayisa duraan Allah keessatti garuu immoo macaafa qulqulluu keessatti immoo yaa gurba arraba diisi arraba yoo gaafachuu barbaade gassi buusaan arraba diisi situ jedhe bar waa'ee sagaagalummaa sun jedhama Wangeelli sagaagalummaa barsiisaa itti bariin barsiisu Quraanatu barsiisaan siin jedhe kun arraba maaliiti kun maal jedhe sagaagalummaa barsiisaa siin jedhan Salomoonin fuudhee karaa seeraatiin fuudhee siin jedhe kun maal maraatuudha moo inni akkamii waan akkamiisi maal dansa gurbaat bismillah ani kasiin jechuu jiru dhageeffadhu jalqaba mee dhageeffadhu eeywa situ arrabsuu jira ani kasiin jedhe Salamoon dhageeffadhu jalqaba mee akka itti arrabsee sitti mul'isa ani kasiin jedhe Salamoon karaa seeraatiin fuudhee siin jenna lakki karaa seeraatiin hin fuudhee situ naan jechuu jira. Kan Salamoon sagaagalee jechuu jiru isa moo anatu jechuu jira yaa jamaa. Shallam amma hojii dhiisti ragaa fidi bakka itti Quraanni sagaagalummaa barsiisu tole. Anke fiduun ni sume ragaa fidi kan amma bakka itti Quraanni sagaagalummaa barsiisu fidi. Sii fidu? Quraana keessatti lama sadii fuudhuun eeyyamamaa miti. Kana duwwaan adeemsa. Lama sadii fuudhuun sagaagalee eenyu sitti hime? Sagaagalummaa shaarmuxummaadha malee kun bataam. Eenyu sitti mee jedhee ragaa qabdaa? Sagaagalummaa keessaayyuu shaarmuxummaadhaan siin jedheman. የመጨረሻ ባለግነቲኒ kan Quraana keessatti barsiisu maaliif jennaani namicha tokkotu warra hikmaa wayii gaafachuu dhaqeeti maal jedhe beektu ilmi diqaalaa kan ta'een dhaaluu jedhee saaliyoota ergee ijoollee isaallee tokko abbaan irraa du'ee jennaan namichi kuni mootii bira jiru kuni diqaalaadha jedheennaan wanta gaggaafate waan jedhe barreessa kanaata diqaalaa ta'uu akkamitti barteennaan ilma diqaalaatu diqaalaa beekaa jedheen sigalee sagaagalaatu waa'ee sagaagalaa haasaa gurbaa gabtuwaan situ beeka waa'ee shaarmuxummaa situ beeka waa'ee kanaa haasofta malee waaqayyo kee lama fuchuu shaarmuxummaadha hin jenne sigalee amma asirratti Quraanni hin jenne bilginnaa akkasii dhufti asitti aun anta kiristaanaati tole mee ishee kiristaana sagaagalummaa ta'e Abrahaam sagaagalaadha shaarmuxaadha jedhi koo dubbadhume akka macaafa keetti Museen sagaagalaa shaarmuxaadha jedhime obboleettii lamaanii fi xomboree isaa lamaan walitti qabee fuudhe sarraatinyaa isaa lamaan fuudhe mee shaarmuxaadha jedhi Museen dubbadha afaan guutite mee nuti egaa nuti jettan isin gaafa na koota nuni isin narrabsinu kootiti itti shaarmuxaadha jedhi jarri kun nuti
a'udhu billah nuti jennu kana Askariyaan deebi'ee jira. Ustaaz Awwal. wanna keessa galtanii al tokko Yesuus Miira obsi keessa baanama. miira keessa galtanii amantaan arrabsinaa miira keessa galtanii nabiyyoota arrabsinaa nuti isiniin hin jennu mee amma nabiyyoonni kun sagaagalaa dhagaan muxaadhaan neetu si gaafne maal jettee deebifta yellam kanaaf durii akka kee jala buusanii macaan jedhanii taa'uudha malee nuti waan akkasiin dubbannu isiniin hin jenne michuu dhiifama isiniin jechaa hin jirru qoy mucaa sanatti ni mujjira isan barsiisuu jira kanaafuu nuti amma nabiyyoonni lama fuudhanii nu jirra akkasii jennee arrabsinu akka kee maaliif jennaan siluma as galuu keetu bakka beekumsa kee hin gallaati bakka bilginnaa dhaqee ooli. Tole yoo dandeessaa Toobistaraa dhaqee yoo barbaadde markaatoo sabaateenyaa dhaqee achi taasifama waan akkasii. Asirratti waan macaamni jedhu qofaa haasofna. Duriyyummaa achi mannaaraatti dhalatte mannaaraa. Tole amma nama guddaa geesse wanna jettu beekumsa argatte kootuti baradhuti beekumsa nu barsiisi. Ustaaz Fariyaan bakka miira keessaa baame amma ani gaaffii kootti hin deebi'aayi. Miira keessaa ba'an maali dubbatee kee maal miira keessaa ba'an itti himna malee obsi maasii arrabsaa jenna. Yesuusin arrabsaa hin jirru itti muu jirra ammoo. Tole. Akin jedhe waan biraa jechuun osoo barbaadee osoo hin taane waanuma isin jettanii yaa ijoollee kiristaanaa mee doofummaa fi duubatti hafummaa kana keessaa baame adaraa keessan isinuma kadhannaa. Mee arraba keessaa baha rabbii keessan jedhaati. Arraba keessaa bahati mee waa'een haasa'u macaafaan haasa'u qura'aanaan haasa'u mee waan xiqqoosiidha. Amantii keessan qabattaniitu waan tokko irratti haasa'u bara. Miiraan deemuu kana keessa luqqaame. Hin arrabsina. Nuti wanni akka isin jennu wanni isin hin aarsu waan isin dadhabne waan isin hin jirre isinitti fakkaate wallahi baay'eetu jira. Osoo isin aarsuu barbaade amma tana bakka wayiidhaa fuudhan isin yisiisuu numa danda'a. Laakiin kanaa miti yaadni keenya. Mee nabiyyoota leen arrabsina wama argitan hin dubbatina waan beektan qofa dubbadha adaraa keessan bujiraasa gowwaan ya macarrashaa gowwaan illeen bareenuma danda'a arraba namni danda'u jira namni dadhabu jira addunyaa kana irratti daa'imman xixiqqoon illeen dandeessii bara namni waan beekne kamiyyuu arraba doofaan kamiyyuu arraba ni danda'a arraba eenyu dadhaba na astaayee hamma ani osoo yeroo maaf gubdu kalas inni dhiise miti bira darbuudha. Bira dabruudha akkamiin bira dabara saffatti malee itti muun namoota barsiisuun sirriidha wanni dhiisa kun jiru dubbatee ba'e warra baratan immoo barsiisuu warra lammata dhufanii doofummaa naasa akka doofummaadha waliin dhufne itti himani san booddee gara keessa dhufna warra barachuu barbaadutti warra akkasaa garuu akka jarri doofummaa dhufne itti himani san booddee gara kee dhufu inshallah gabaabsanii. Akkasiin waliigalatti wanni isin jechuu barbaade joo mee arraba keessaa baha nutilleen isin arrabsuudhaaf miidiyaa kanarra taa'utti hin jirru osoo isin arrabsuu barbaanne viidiyoo waraabnee isin arrabsine isin bira deemsanii miti wanni isin nuti barbaannu. Nama wal arrabsuu osoo taateeti wanni wal arrabsan baay'ee jira wanni wal arrabsan namni arraba dadhabu hin jiru baalageen hundi danda'a doofaan hundinuu ni danda'a. Nuti wanni barbaannu beekumsaan kootaate haasawaa wanni mucayyoo wajjin illee haasayeessuma kana. Tole waan inni jedhe san ibsuu barbaadee tan walii galatti yeroo takka tayyib tamam yeroo takka naaf hawsi dhiiftee deemte yeroo takka. Waan takka wanni ani ibsuu barbaade Salamoon dubartoota mootota 700 hin fuudhee saajjattoota immoo 300 qaba ture. Dubartoonni isaa kunis yaada isaa karaarraa hin jallisanii jira. Asitti kan dubbate dubartoota baay'ee fuudhu isaadha dubbate. Waaqayyo guyyaa tokkichayyuu maaliif kana fuuta jedhee takkaatti dubbatee hin beeku. Waaqayyo maaliif kana fuutee jedhee dubbatee hin beeku. Amma bakki ibsuu barbaade ani Salamoon karaa sirnaatiin fuudhee jennaan lakki karaa sirnaatiin hin fuune fedha lubbuu fi duuka bu'eetiin fuudhee naan jedhe. Isini gadaam eenyutu Salamoon sagaagalee kan jedhe ana moosatu jedhe. Ani Salamoon karaa sirnaatiin fuudhee hayyama waaqayyootiin fuudhee jedheen. Inni ammoo lakki hayyama waaqayyootiin hin fuune fedha lubbuu fi duuka bu'ee fuudhee naan jedhe. Kan Salamoon sagaagalee jedhe eenyutu jedhe. Mee naaf himaa warra jira jirtan. Kan sagaagalee jedhe Yesuus itti hirkisee Salamoon itti hirkisee eenyudha. Naaf himaa mee. Isa moo an gurbaasan immoo Salamoon sagaagalee kan jedhe anatu jedhe. Isatu jedheeni bar akka kana bar sini garaa miti isaa kanaafuu akkasiidha hayyatoo sitti deebi'e Yesuus waaqaadha ameen ka jettu. Gaaffiin koo inni jalqabaa amantaa musliimotaa keessatti dhiironni 4 fuudhu dubartoonni hoo maaliif 4tti heerumanidha gaaffiin koo inni jalqabaayi. Isa san si deebisee kutee jira. Naan kunne Solomoonitti sintu ceemalan Solomoonitti hin ceene ustaas. Laki isa sani si kutee jira isa sani dubartiin
itti gaafatummaa abbaa warraa waan fudhatuuf jecha osoo baay'eetti heerumtee itti gaafatummaa namni fudhatu hin jiru kan jedhu deebisee jira. Ragaa maalidha? Ati maal ragaa gaafatte moo ragaa baaftee na gaafatte moo? Ragaa baaftee na gaafatte moo ati? Loojikii na gaafatte bara. Waan hin jirre na gaafatte malee waan jiru miti kana gaafatte bara. Sagaleenis biraa wacaa jira dubbadhu tokkicha. Ayyaa dubbadha. Ifan jedhee Yesus la sagalee wacee miti ustaaza waan maaf hin jedhe malee wacee miti abshira. Yesus jirtaa? Kan si garaamu si wajjin naasa ustaaza Farihaan. Nafaa naase xiqqoo ishii naase qoy. Naaso. Taa'e kaasammoo. Ustaaza awwal faana naasa. Maaf naasa mana Ustaaza Farihaan wajjin haasa'e rakkoon qabuuti haasa'e. Suuta sin daabbasee isin naasa argattanii. Inni maaliif sinirraa fuudhe? Jedhu hundi iddee ibiddaan si cuubna ka. Yesuus iyyuu akkas jedhame inni hafuuraa fi bishaanii nama cuubuun dhufaa jedhe. Si cuubuun dirqama Ustaaza Farihaan wajjin haasa'e. Kan cuubtanii fuula dhiiga walichaan ani qulqullaa'eera. Eeshi itti fufa. Ishi naanaa softaa? Inaaso. Please haasa'e. No, never. Ishi na loli. Ustaaza awwalii naamusa qabu. Atiin qabdu nama rabsita. Daabbas jechaan taane namarraan baasiin. Ayyee tole akkin jedhe yaa mucayyoo teenya ayyee na dhageeffadhu akkas taanaan ani suuta edee sitti haasa'u jira anillee yoo wanna jedhe gaariidha miti akkasiin jedhe isa san si deebisee jira dhiirri islaamummaa keessatti dhiiratu itti gaafatamummaa qaba. Rabbiin gaafa dhiiraaf hayyame jennu itti gaafatamummaan kan dhiiraati godheeti rabbi. Haga fedhe dubartii sadillee hafuudhu afurillee hafuudhu takkallee hafuudhu itti gaafatamummaan kan dhiiraati. Ilmallee argate ilmi sun isatti hirkifamaa. Ilma isaanii ka horatu isaadha. Osoo akka jettu kana dubartiin dhiira afuriif kan wanna jettu taate si galtee gaafa san maaltu argama itti gaafatamummaan hin kufaa jechuudha. Dhiirri afuran iyyuu anarra hin jiru jedha. Dubartiitu yunumaa faallaa ta'a jechuudha. Kanaafi islaamummaan kanan deeggarin isiin jedhe. Isaan immoo naa baasa ati jetteef ammoo ati waan jiru nan gaafanne bar. Ati kana gaafatte waan quraanarra jiru sun taane maaliif kun jiraachuu dhabe naan jettee waan hin jirre irraa gaafatte. Dubartiin dhiira afuritti heerumuun hin jiru quraanarra. Tayyib waan hin jirre gaafatte sababa isaadha sitti hime. Si galaa miti isaa loojikiidhaan sitti hime. Atillee loojikii gaafatte anillee loojikiidhaan sitti hime. Malee quraanarra naa baasaan jedhin. Anama wannan si gaafadhe deebisee maalidha? Waan si gaafadhe tokko maalidha? Atiin dhoowwama akka walii galaatitti macaafa keessatti ni dhoowwama. Takka dubbadhu. Dubbadhu. Allahatu eeyyame miti akka dhiironni afur fuudhan. Ergi Allahan eeyyame Allahan maaliif dubartootaaf dhiirota wal caacisa? Yaa goobas dhoowwamaan turre takkaatiin jechuu jira. Afaan Oromoo yoo kasii galu taate. Ergi Allahan akka jidduudhaan waan hin jenne. Muhammad maaliif sagal fuudhan? Yaa Allah waan siin jedhu dhaggeeffadhu takka. Rabbiin hayyame siin hin jenne ane dura jira kun aadaa dura jiru Araba keessa jira Oromoo keessa illee jira. Oromoon akka kudhaniitu fuudhaa ture. Si galaa miti isaa. Oromoo keessa jira aadaa Oromoo keessa illee aadaa Arabaa keessa illee jira. Na dhaggeeffadhu kaa bismillah. Moo waca yoo taate nama biraatti si kenna Ustaafaraan ifa si dabarsee si haa rukutan. Nama na dhaggeeffatu yoo suuta itti na wajjin haasofte akkasii si wajjin haasa amma hafuura rukuttaa san hin qabu amma saatii kana waan ta'eef. Akkasiin jedhee wanni hayyamamaa jedhamu waan dhoowwamaa tokkoon jedhama. Dubartii hedduu fuudhuun dhoowwamaan turre jalqabuma. Hin dhoowwamne takkaa dhoowwamee hin beeku addunyaa irratti. Hawaasni kamuuf keessaa qaba. Kiristaanummaanu boodarra haa dhoowwinu jedhanii ofirratti dhoowwan malee hin dhoowwamne sadarkaa kana. Yahudota bira fakkeenyaaf amma macaafa keessa illee deebii dhoowwamaa miti. Aadaa Arabaatitti illee deebii dhoowwamaa miti. Islaamummaan Rabbiin afur qofa irratti akka gabaabbannu daangaatti godhe malee. Islaamummaan waan hayyamamaa san waan duraan jiru san daangaatti godhe malee Islaamummaan hin hayyamne. Hayyama kan jedhamu waan dhoowwaa tokkoon hayyama jedhama. Waan dhoowwameen hayyama jedhama. Kun waan dhoowwamaadhaa miti. Macaafa keessatti illee dhoowwamaa miti. Aadaa keessatti illee dhoowwamaa miti. Sabni kamiyyuu dhoowwaa jedhee namni yaaddullee hin jiru. Sabni addunyaarra jiru guutuun isaatu dubartoota lama sadii fuudhuun isaan biratti fudhatamaadha. Eenyullee kana kan mormu hin jiru. Akka Oromootti, akka Arabaatti, akka Islaamitti, akka kamitti jechuudha. Ni fudhadhu deebiin sirrii naaf hin deebine gaafii bira. Okay, tamam. Hayyeen fudhattuuti. Hayyee waa si gaafadha. Dhoowwamaadha yoo ka jettu taate macaafa keessatti mee macaafa keessatti bakka Waaqayyo takka qofa fuudha takka irra dabarsina bakka jedhe naa kenna. Dhoowwama usaadha. Amma gaafii gaafatamaan jiru gaafii sin gaafachaa hin jira. Laa naa kenni kaatee ani fudhadhu jette maaliif hin fudhannee si gaafachuu jira ka? Gaafuma jalqaba uume Waaqayyo Addaamiif waan uume malee Addaamiif dubartii afur hin uumne. Otoo dhuuma ta'ee Waaqayyo jalqaba. Maal dubartii afur maali tiree lamaatu jira gaafsan
dhiira tokkoo fi dubartii tokkotu jira Mana wal keessan akkuma borceen maalire adraa waaqayyoo teenye dhaggeeffata adraa waaqayyoo keessee wal keessan borceen. Ati waa'ee furii dubbatte waa addaamin hin dubbanne waa'ee furii dubbatte. Mee yoo dhugaa barbaacha dhufte gaaffisi gaafatan deebisime. Ammas gaaffisi gaafatan otoo dhiirri afu dhufee sirkutateeti. Mucaan kan eenyuti mee deebisiif ustaatiif. Dhiirri afu osoo dhufee sirkuta kam godhe. Oye laameet ati natti hin dubbatiin hin jenneen. Maaf sitti hin dubbanne loojikii ati loojikii gaafataan kan macaafa gaafataan jirtu. Ati tu quraana gaafatti quraanaan si deebisu. Loojikii ati deemtee immoo utuu dhiirri dhufu rufee dhaasi godhe. Mucaa eenyu keessa nama si nutti bime. Quraanarra deebiin hin jiru jedhan quraanarra deebiin hin jiru. Quraanan gaafanne dubartii maaliif barbaade tolkee waan barbaade fuudha jedhanii quraanan gaafanne. Quraanan gaafanne dubartii maaliif Yesuus dhaggeeffadhu ni jilite. Sifaana naasa'u sijjamme. Jaallattee miti kan haasoftu kun. Irra furoo sirkutate kamni kan eenyuuti. Sifaana naasa'u. Sifaana naasa'u. Eeshi deebisiif jaraaf nafaana illee naasoftu jaraa deebisi. Jaraaf deebisi tolaan nan cufadha. Okay. Isin cufadhaa fi amman. Inaasoo si wajjin maaliif nuti kakkaastati? Afaan ustaafaraa amma si gaafatan kanaadhani. Ana akkasi si gaafachuu danda'u amma. Kiristaana tokkotti ustaazota lamatu wajjin haasa'a. Lakki ustaaza lamaa miti. Akkeen si jedhu san si galuu dideebar. Ati naaf hin galu jetta xayyib. Ati loojikii gaafatteeti. Quraana keessan dura barbaadetu fuudha kun aadaadha jettee barkala si bira darbine ani kan deebiin arganne. Akkasiin jedhe gobaji ko yeroo takkame waa si gaafate qofa na deebis. Tan duraadha loojikiidha. Loojikii na gaafatte loojikiin si deebis. Lamaffaadha ammoo macaafa si gaafadde. Macaafa qulqulluurraa kan inni beeku waaqayyo jalqabata addaamii yeroo takka. Macaafa irraamee bakka itti waaqayyoo takka malee hin fuudhinaa jedhee dhoowwaatti godhe naa kennime. Anamu bakka waaqayyo tayyamsii kenna. Jalqaba irratti seera uumamaa irratti waaqayyoo dhiiraaf dubartii uumuu isaan beeka. Akkas macaafni keenya tokkoof tokko. Waan uumuu si gaafanne waan uumuu si gaafanne waan fuudhuudhaas hin jedhe. Ana naasayina gaaffii ammaa deebistu malee wallaahi ta'an jiru ustaaz maaliif jennaani yookiin gudaan jitu yookiin loojikii. Ayyee isin wajjin haasaa tole na. Ustaaz waa isinitti mu barbaadanis illee afaan kun afaan badaa miti kan naase afaan jaraa galuu naase malee kan hubadha. Namoonni jala jirtanis afaan jarri beekan inni itti dubbataa jira malee afaan loojikii deebisaa jira. Afaan beekamti haasaan hin beektu kanaaf wajjin haasoo baran. Ati haasaan beektu kariyaan. Ustaaz awwal faana malee. La nama akkasin jedhin yaa mucayyoo akkasin jedhin. Na caala beeka ustaafaraan na caala haasawaa beeka. Haasayoo ustaafaraan wajjin hojjetan. Dhiira afur yoona sodaattanii nan bu'a malee naasa wajjin. Kunoo cufadhaan. Yoona sodaattanii nan bu'a malee wajjin naasa. Afuriin yoo bultee tamma dhiifaa afur bira deemtee bulte guyyaa tokkotti. Sifaana naasa'uu siin je si wajjin naasa'u an barbaadu de. Ustaazaan isi ka ustaazaan wal faana saasaan jirtu mati. Kasi gaafatan fudhataa haasaan jira. Quraana irraa gaafatan jirtu. Nan beeka seetii waa tokko hin beektu bara. Kalas isa jalsi gaafatan deebisu malee bakka biraatti hin dabartu ustaaz gaafadhaan darbinaati. Hin deebisu taanaan nama biraatti darbaa haasaa soofti isheen. Gaafadhaa gaaffii haa deebiftu. Miira keessaa bahimee fariyaa maali ite bara. Ayyee jidduudhaan naaf obsi yeroo takka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh abdi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz kam jirtan? Simatu dhufeesaa? Alhamdulillah rabbil alamin ya abu. Alhamdulillah nuti wallahi. Alhamdulillah baga rabbiin si fide boo baga rabbiin guyyaa har'aatiin si geetu nu dhageessise akkam naga jirta? Amiin alhamdulillah nagaa jira akkam isin jirtu? Ayyaada alhamdulillah baga jiraatte baga rabbiin si jiraachise akkam mi'aafiyaan kee? Alhamdulillah waan jedhu gaarii jira inshaallah. Rabbiin kiyaafiyaa guutuu siif haa deebisu akka duriititti rabbiin si haa deebisu inshaallah homaan ta'u inuma deebita yoo rabbii jedhe biiznillah tabaaraka wa ta'ala siif haa laafisu kaganaa sagalee kan kee dhaga'uun waan guddaadha alhamdulillah baga rabbiin si deebise ammas ammoo guututti fuula kan kee bareedaa saniin kaas deebiteeti mul'attu rabbiin si haa taasisu yeroo gabaabatti. Inshaallah. Akkami afiyaan kee garuu? Waan jedhu kaleessarra har'irra borii jijjiirama gaarii qaba. Aywa. Akkasii keessaan isin haasaa rakkoon hin jiru. Tamam tole ishee rabbiin kee barakaa siif haa godhu taa'ee tole akkasumatti tole. Ustaaz Faraan salaamu alaikum warahmatullah. Hundi keessanii jirtu nagaadha? Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Akkam abdii jirtaa? Jirtanii nagaa keessanii? Nagaa keeti?
wallahi Azaki sana tabache fani kolfaan jiram jalatai. Kota Frakon. Wallahi jirtu ziyareera wallahi baay'ee ziyareera. Najiraadha rabbiin umurii isin dheeressu hunda keessan iyyuu inshaallah walitti deebina. Nuti siyaanneerra inshallah rabbiin nagaa walitti nu adeebisu. Inshaallah wallahi. Inshallah sagalee bareedaa dhageenya sagalee warra leencaa. Sagalee biyyaanaas inshallah rabbiin hafi akka guutuu si adeebisu. Amiin ustaas. Inshallah. Silkii gosa badeera fakkaata inshallah yoo dawwalle dingata nurraa kaasaa. Qaba maal karaa telegiraamii ishi isin dubbisa. Ayye shiroo beeka yaaleen hin kaafnesh. Ishi ifama ustaas ka ishi. Ayye tole. Ishi ifama ishi. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Asuma rabbuun ustaaz of guddisaa isin immoo ani viidiyoon banu waan ta'eef rakkoon hin jiru. Sabraaf ta'a. Ani isinitti kolfu jira bari yoo namni afurii si rukutate jennaan mucattee maqaa Yesuusiin jetti beekte. Laa rukutate naan jedhu namni akkamitti ilaaltan isaan akka wanni takka ilaalle yaa jamaa akka bilginnaatti ilaalina inni maal jedha ree? Jechicha na ajaa'ibsiisee jennaan ab jedhu. Innaa maal jenna ree? Maqaa Yesuusiin jettiin bar. Isin dhiirri maami fuudhe afurii fuudhe dubartiin afurii maal heerumne jennaan eegasanii deebitee maqaa Yesuusiin jetti hoo. Anuutu baddeen kun fannaa ishee maqaa Yesuusiin jetti bar faraan faana saasee innaan maqaa Yesuusiin jetti. Faraan kurtaa innaan maqaa Yesuusiin jetti wallaahi baddeen balbaatu. Ofii isiiti maqaa Yesuusiin jettee irraa baqatti namni maa gaafii ammoo nu gaafatti. Inshallah. Gara fuulduraatti rukutachuu jechuun bilginnaa ayidallam tole bilginnaa miti. Laa bilginnummaadhaa miti bilginnaa hin jenne abshiru abshiru. Namoota warra kaaniin jedha kiristaanota maanochaan jira bilginnaa ta'e innaa maal jedhuun wajjin ciistee maal wajjin ciistee yaa ukkoon deemee wajjin ciise sossobuu bira ta'an. Nafsa ishee. Deebi'ee dhufe. Ayyee tole. Ayyee deebitee. Biran turre yoo nama hamattu ta'e garuu firdii isaaf watta ustaaza Fariyaan. Ustaaza mun Fariyaan. Tifufa. Hafuura safaraanis sidichi kana si keessaa rukutamu abbaa maqaa rabbii. Afaan isaa sirrii miti sirriin dubbatu. Shokkeetti fufi. Kan dubbataa jiru isaa gadi moo jalaa qabee naasee malee maalan godhe. Qaamni warra ortodoksii yanaaqu shullu badroochi shi warqaalu jedhu. Kan dubbatan duuba jalatti dhufuu jedha. Ortodoksii taate ittuma baay'ee. Ayyee mee gaafii kee kana naa deebistu. Mee yeroo takka Yesuus waaqaadha ka jettu mucayyoo. Mucayyoo ayyee tole. Mee bakka itti waaqayyo dhoowwe naa kenni ati. Bakka dhoowwame san naa kenni ati. Bakka itti waaqayyo lammaffaan fuudhii na jedhu dhoowwu san. Jalqabuma irratti waaqayyo gaafa uume addaamiif waaniin uume kan biraan hin jiru. Maal waaniif kun gaafsan dubartii takka qofa jira. Achi as Abrahaam faati dubartii sadi fuudhee jira bara. Abrahaam dubartii sadi fuudhee jira. Yaaqoob obboleetti lama fuudhee jira. Museen dubartoota lama qaba. Dabalataan amma seera Musee keessa dubartoota biraa baay'ee fuudhuun akka danda'amu dubbatee jira. Daawit dubartoota baay'ee qaba. Aqiitti naafidi dubartoota kana fuudhi kan jedhe waaqayyo achi keessatti waaqayyotu aqiitti fuudhi jedhe isaaniitiin kan jedhu naafidi. Yoo fuutan walqixxeessa yoo dubartoota biraadha dubartii duraarra ka biraa yoo fuutan walqixxeessaati bulchaa jedhama. Aqiitti waaqayyotu fuudhii jedheeni kan jedhu naafidin jedhe. Tayyib tamaam. Akkin siin jedhe ani. Akkin siin jedhe. Abrahaam gaafa dubartoota hedduu fuudhu sanii hayyama rabbii cabseeti moo rabbiin abboommi isaa dideeti moo abboommi isaa guuteeti? Kun gaaffii biraa. Laa kan si gaafa naaf hin deebifne barati eessatti dhoowwame jennaan waan takka deebisuu hin dandeenye bara. Maal jettee deebiste mee? Mee maal jettee deebiste? Waaqayyo jalqabatti addaamiif waan uumeen jedhe. Waan uumuu si gaafadhaan. Waan uumuu yoom si gaafadhaan. Waaqayyo takka malee fuudhinaa kan jedhu naaf hin jedhe malee. Dubartii ikkoo ani si gaafadhi sitti mee bara haqi waaqayyo waan uumuu si gaafadhaan waan uumuu haa uumuu dubartiin akka biyya tokko uumee jalqaba dhugaadha sun. Kanaaf miti kan si gaafadhe seera si gaafachuu jiran. Bakka itti waaqayyo takka malee fuudhinaa lammaffaa fuudhuun sagaagalummaadha jedhu naa kenname. Bakka itti waaqayyo fuudhaa jedhee isaanitti dubbate isaan fuusise naaf diin jedhan immoo. Majaa fulkura. Diiteelii akkuma kana amma si gaafachuu jira moo sitti gaafachuu jira yaa mucayyoo.
Amma Bakka la itti gaafii waaqayyo jalaa dhoowwe naa godhanii kenni. kan quraana irraa si gaafannaan ati macaafatti darbite quraanni deebii Mucayyoon tuyyoon macaafa irraa quraana irraa na gaafachuu isuma yoo deema. tole jedhee kan macaafa sirraa fudhadhe. Naa kenni mee naa kenni dafi naa kenni dafi naa kenni mee ati isa kana naa kenni dafi naa kenni. Seera uumamaa irraa dubbisi. Seera uumamaa irraa hin jiru. Seera uumamaa irratti waaqayyo dubartii takka qofa fuudhaa kan jedhu hin jiru. Hin jiru macaafa keessa dubartii takka qofa fuudhaa kan jedhu. Waaqayyo dubartii afur fuudhaa kan jedhu barreeffame macaafa Dubartii afur xiqqaadhaa bara afur islaamummaatu gadi qannasee malee 1,000 ayyamaa macaafni 1,000 Salamuun 1,000 Waaqayyo iddoo itti 1,000 fuudhi jedhe fidi. Waaqayyo afaan isaatiin Okay, mee ibnu naabani mee yeroo takka bakkuma duratti san naabani mee. Waaqayyotu dubbata isa fedha mataa isaa namni fuudhi. Waaqayyo aqi fuudhi kan jedhe. Obsi yeroo takka amma kana sii baata ibnu naabaasi mee. Ayyee tole. Salamoon dubartoota moototaa 700 hin fuudhee saajjatoota ammoo 300 qaba ture ka jedhu. Waaqayyo Hin fudhadhu? Kanamaaf hin fudhanne kun aqiitii fuudhi kan jedheem Solomoon. Macaafni kan kee kanaami macaafa kan keedhaan fudhadhu jettamoo ati. Macaafa kan koon fudhadhu miti jechatti deebisaa. Maarreen hin fudhanne Salamoon fuudhe mon fuune amma. Waaqayyotu fuudhi jedhe Solomooniin. Maal hayyama waaqayyoon ajaja waaqayyoo malee fuudhamoo Salamoon? In sagaagalamoo Salamoon? Isatti jettu miti loojikii mataa keerraa miti Ustaaza Awwal. In sagaagalaree yoo ati seera waaqayyoodhaa diigeeroo hin jette natti himete. Namni sagaagalu bara ajjeefamuu qaba bara. Salamoon yoo sagaagale naan jette ajjeefamuu qaba akka macaafaatti. Namni sagaagalummaa dalaguun ajjeefamu. Salamoon dubartoota 1,000. Macaafa keenya irratti situ ajaja baasa miti. Ati naaf himi ka dubartoota 700 gaafa fuudhu. Waaqayyootu aqi fuudhi jedhe Solomooniin. Waaqayyootu 700 gaafa fuudhu. Atooyi 700 gaafa fuudhu. Isa sana situ. Maal waaqayyo yoon jedhee akkami fuudhee akkaataa itti fuudhee naa kenna. Ayoo waaqayyoon fuusisin Kun akkamitti jecha mataa fuudhee kee jecha mataa kee haasaa mataa keedha kun. Waaqayyootu aqi fuudhi jedhe Macaafa keetu jira barka na mucayyoo jecha mataa haasawa baankii naan jetti isa mucaa. Macaafa mootota anatu barreesse moo? La itti dabalaa jirta kaati. Maal jedhetti dabala? Haasaa mataa kee. 700 gaafa fuudhu waaqayyo yoon ayyamin akkamitti fuudhee siin jechuu jira bar. Hin jenne waaqayyo akkamitti fuudhee waaqayyo yoon jedhee akkamitti fuudhee dubartoota 700 hin. Hin beeku isa kana macaafa sirriitti dubbistee sii gala malee akkasitti sammuutiin haasaa. Ati kabeektu naaf himi kaasee nan hin beeka jettee miti irree dubbadhu kaati. Himee waaqayyo aqi fuudhiin jennee siin jedhee bar. Tayyib waaqayyo kan jedhiin akkamitti fuudhanii inni ajaja rabbii diigee fuudhee. Beekani Solomooniin gaafadhu. Ajaja waaqayyo diigee fuudhee siin jedhe ajaja waaqayyo diigee fuudhee. Isa Solomooniin gaafadhu. خلاص Solomooniin gaafadha deemiti ati. استاذ ارقم بيني واشي كافن كان ديبس تانا كيس akka gootu mee obboleettii lamaan wayyeroo walitti Quraanni yoo deebiin qabu jettee bar kanaaf macaafa irraa dhaggeeffadhu lakki naa obboleettii lamaan walitti fuudhee Yaaqoob dhaggeeffatu tokkoffaa Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 12 lakkoofsa 8 agarsiif. Itti fufaa Safara. dhaggeeffadhu Raahelii fi Ribqaa yoo walitti fuudhee obboleettii lamaan ofii isaatii fuudhee Waaqayyoon ajajni erga jetteeti. Waaqayyo waan inni hojjete kanaaf badii kanaaf isa adabee jira Waaqayyo. Quraanni deebii qabaatee ko macaafa qulqulluu biran deemtu Ustaaza Fariyaan. Natti miko isa gaagale Yaaqoob abbaan Israa'elotaa. Moototuma natti fakkaata. Isa gaagale. 2:8. Natti min Yesuus. Fin dabalinati. Isa gaagaleedha. Natti mika jechuun quraana gaafachuu didde. Quraansi deebisnaan hin didde. Macaafa keessatti hin didde. Qoy. Dhaggeeffadhu kaatole dhaggeeffadhu. Waan si gaafa nu deebise. Gaafa obboleettii lamaan walitti rukutatee sabaatii mana isaa jirtus walitti qabatee. Qabu quraana keessa hin jiru jettani waa'ee fuudhaa fi heerumaa hin qabu. Yalla ergaan fudhanne bakka amma gochuun nanye. Ustaaz Awwal kana faana mataa nu kubsatina. Waa'ee beekumsa qabu. Kanarra osii wajjin naa Inni kun hojjetee odeessaa jira. Bakka acifadhu bakka minimum Kanarra osii wajjin naa sofnu takka macaafa hin beektu takka ammoo loojikii hin beektu. Loojikii na gaafatte malee quraana irraa nan gaafanne baay'isawee. Ati quraana irraa nan Lama gaafanne. taatanii natti firoomtanii bar tokko na dadhabdanii. maal dadhabamee miti bar nuti nu garramte wallaalaa bar akka jedhan Imaamu Shaafi'iin wallaalaa faana dubbadhee mo'achuurra beekaa meeqa waliin dubbachuu jedhani bar. Maal beektaati maal haasofna maal sitti Quraana dadhabame. irratti isin gaafadhe quraanni keessan deebiin qabu. Ake qoraan hin naakee buna gootuna qoraan funaantee fi buna danfisuu bartee dhuftaas. Abdullah Qamaan Namni mana keessaa hojjechuu barre maal haasaasi. Lama taata ina dadhabdilaalee sin deemnuma. Zeeroo nesh mindinoo wanti si dadhabnu maal qabdaati? Loojikiin qabdu beekumsa qabdu ana akka darbateeni. Beekumsa qabdu macaafan beektu qur'aanan beektu. Inna mana madaamii keessa miti kun qodaa waliin naa jira seete moo? Sitti mu si galee namni yookiin beekumsa naasaa yookiin loojikiin naasaa yookiin aadaadhaan naasaa
Aadaa yoo beekte aadaadhaan haasa'e. Macaafuu beekte macaafaan nuun haasa'e. Quraanoo beekte afaan quraanaan nuun haasa'e. Loojikii yoo beekte afaan manxiqii loojikiidhaan nuun haasa'e. Yoo kana hunda qabaanne maaliin haasofna kaan? Bamindin ነው የምናወራ? ክርስቲያና ታቴ መጫፉን ፍሮንት michuutti fufi ustaas faana ani na jaabdeetu mucaan kan gidduu seenu malee gidduma seenu iyyuu barbaachisutti ufa. Lala safaraan bagaa tuftani. Waan mucayyoo wanni isin gaafatte ya jamaa akka walii galaatitti maaliif dhiirri akkuma quraanni dhiira tokkoo fi dubartii haga afuriidhaa fuudhu ayyamu maaliif dubartiin dhiira afuriidhaa ittiin godhanne naan jette. Amma kun waan quraana irra jiruusa dubartiin dhiira afurii fuudhuun teerumuun waan quraana wal qabatuudhaan waan quraanaan ala gaafattee loojikii gaafattee siin loojikiidhaan gaafattu loojikiidhaan deebisee osoo silaa dhiira afuriidhaatti kan dubartiin takka heerumtu taate silaa dhiirri afurii sun wajjin ciise akka ministeera nageenyaa warra intala warra Faransaay takka jechuudha. Bara waggaa lamaan dabre kana keessa maal jette dhiira sagalli wajjin ciifteeti ilma argatte boodarra. Eega sani dhiira sagalan uyyuu firdi beetii dhaabdela. Jara sagalan kana keessa